miidiyaa kanarraa siyaa balleessu badii miidiyaa rawaan hin taane hin fidin jettanii warri na abaartan ani hin dhiisu jechuudha. Gonkuma abbaan barbaadan arrabsa abbaan barbaadan waa feetannaan jedha abbaan barbaadan gowwaanaan jedha. Yaa ani gowwaadha homaa rakkoo hin qabu garuu immoo hojii kiyya oomtu duubatti nan deebisu jechuudha. Isin ulfaadha isin hin jedha. Egaa mee hamma kara paaspoortii kiyya barbaadu jirra jirtu fayyaa keessanii nagaa ta'ee nagaa kootii galata rabbii baga nagaa taatan isiniin jecha. Egaa waanuma kooti nan dhufe jechuudha. Yeroo kanattis akkuma beekamu deeman jira viizaan kiyyallee naa dhufee naaf hojjetamaa jira isiniin jedhee tanan ture. Egaa bakka kanatti argitanii jirtu jechuudha. Abbaan miliyoon balaa buuseetuma lole jechuudha. Lola xiqqeessu achirraa sanii miti baay'ee tokko jechuudha. Naan lole jechuudha. Naan lole akkasumas immoo paaspoortii kiyyallee bakka nani ol kaawwadhee na jalaa dhossee jira jechuudha. Paaspoortii kiyya egaa dura paaspoortii erganne yoo jettan immoo jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti paaspoortii erguun hafee jira jechuudha. Iskaan isa jedhamutu jira. Suuraa asirratti fiduun hin danda'amu jechuudha. Gara suuratiin isiniif nama maxxansa jechuudha. Taampilinii irratti ani xumuradheen jira jechuudha. Deemuuf iskaanii xumuree ani afaan waan hin beekuufis immoo baay'ee hin turu jechuudha. Uggasuun carraa deemuu qaba. Carraa kanatti fayyadamee deemuun barbaadan ture. Carraa dafee deemuu kanatti fayyadamee dafee deemee hojjechuun barbaada. Maaliif jennaan inni guddaan ilmi namaa taa'ee bu'aa hin qabu. Hojjetatee xaarratee ifaajee waa argatee wayillee das nama jedha namatti mi'aa. Kanaaf ani hojjechuuf malee waan biraatiif deemaa hin jiru. Warroonni gara biraatti na fudhatanii innis immoo baay'ee tokko dallanii lolee na dhoowwe jechuudha. Tole hin deemu jedhee anis jalumaa hin callisee ture. Har'a mootu gaafa ani paaspoortii kiyya barbaadu viizaan na hojjetamaa jiraachuu kiyya beeke paaspoortii kiyya iddoon ol kaawwadhee gaafan fuudhuu dhaqu injuru jechuudha paaspoortiin kiyya. Akkasumas immoo abbaan miliyoon amma sa'aatii kanatti injuru jechuudha. Baadiyyaa deemee amma sa'aatii kanatti baadiyyaa makarri gahee jechuudha. Saba minaan walitti sabasabachuun gahee makara galfachuun gahee akkasuma baaqela cabsaa minaaminti waan jiruufi eessa isaaniif deeme jechuudha. Sa'aatii kanatti dhugaa dubbachuu fi siif hojjetamaa jira qophaa'inaan jedhamina bilbilaan baay'uma gammadee ture. Baay'uma gammadee tole jedhee guyyaa meedikaalaa galus natti himanii waan hundaa xumuradhee akkan taa'u natti erga himanii booda ani kaan tokkoffaa wanti na barbaachisu iskaanii ergeen jira. Akkasuma ashaara kenneen jira. Waan hunda kenneen jira. Wanti na hafe maal seetanii meedikaala irraan deemuun qofa kan wanti nama barbaachisu hin jiru. Ani siyoosii duran baradhee jira jechuudha. Siyoosii malee deemuun hin danda'amu. Amma yeroo ammaa kana keessatti siyoosii baratanii xumuranii deemuun malee hin danda'amu jechuudha. Afaanaan beekaa akkam siyoosiin na barbaachisa. Siyoosiin maal irraa godha warri afaan beeku warri jedhanis jiru. Garuu siyoosii malee hin danda'amu. Ani siyoosiin baradhu nan bitaa jedhan immoo forjidii nama jalaa ta'a jechuudha. Kanaafuu ani siyoosii jalqaban baradhee xumureen jira. Isa isaan qaata jechuudha. Osoo hin dahin dura akkuma garaatti baadhuun baradhee xumuradhe jechuudha. Amma immoo deemuuf gaafan ka'u dhugaa dubbachuuf yoo ta'e paaspoortiin kiyya dhufamee jira jechuudha. Bilbila abbaa miliyoon gaafa yaalu tarii baadiyyaadhaaf ta'ee niitoorkii baadiyyaa haa ta'u tarii innumtaa cufatu waan sanaaf hin galle hin hojjetu jechuudha. Masmarri isirumaayyuu sararri isaan hojjetu waan godhuun dhabe jechuudha. Amma boru fuftaan keessaa yoo waan isaan koottutoo waan xumurachuu qabdu xumuradhu naan jedhanii ana akkanti deemu hin qabu jechuudha. Paaspoortiin kiyya
dhokfamee jira. Isaan bilbilli isaa hin dalagu waan isaa wallaalee jira jechuudha. Amma sa'aatii kanatti ani warroonni karaa biraatti na fudhatan jirtu jechuudha. Dhugaa hundubaatti ani biyya namaa kanan deemuuf hojjechuuf kanarraa akka iddoon amma jiru kanarraa xiqqoo ishii harka wayii siquu waanan barbaadu kan deemuu barbaada malee dhimmi ani daa'ima kiyya gatee deemuu barbaadu fisiin jiru jechuudha. Ilmi namaa jijjiiramuu barbaada, hojjechuu barbaada, sammuusaa firii godhatee dalagaa isaa qofa dalagachuu barbaada jechuudha sammuun namaa. Sinii galee hojiin immoo boqonnaa sammuuti. Namni immoo hojii qabaatu malee boqonnaa sammuu argachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafidha jechuudha. Daa'imni immoo dhugaa dubbachuuf taanaan hin guddata jechuudha. Maaliif antanaan duras deemee waan hin beekuuf nan amana jechuudha akkasitti. Gaafa achi deemes nan gata. Dhala koo osoo hin ta'in nan gargaara jechuudha. Dhala kiyya nan gargaaradha. Waan inni rakkate uffata rakkate akkasuma waan nyaatu rakkate waan dhugu rakkate amma yeroo kanatti waan irra caalaa aannan barbaachisa. Aannan isaa kontiraata qabee fi yaa waan baadiyyaatti dhiyoo waan hin jirreef malee jechuudha. Baadiyyaan hin jiraayu jechuudha. Aannan gaarummoo amma iddoon atti dhiyoo jiru kontiraatee fi haala saniin deemuutiin barbaadee jechuudha. Ammatti paaspoortii koona jala dhoksee jira. Gana gaafa inni galee gaafadhee haala saniin paaspoortii kiyyarraa fudhadhee yoon deemu yoonatti kan tolu ta'ee viidiyoo isinii waraabuu nan danda'a. Yoo kanatti hin mijannes ta'e immoo rakkina hin qabu jechuudha. Egaa kana fakkaataa isiniin jechuu barbaade tanani warri nama arrabsitan immoo ragaa suutaa isiniin jechuun jaaladha. Hundumtuu namarra ga'uu danda'a waan ta'eef yoo yaada gaarii qabaatte yaada gaariin barbaade yeroo baay'ee yoo namni viidiyoo barumsa qabu hojjedhe namni daawwatu hin jiru. Garuu kan arrabaa kan lolaa kan waa hedduu namni daawwata jechuudha. Ani saniifis miti jechuudha. Ani saniifis miti iccitii kiyya kanan isinitti himadhuu fi tarii barumsa wayii isiniif ta'a jedhee waan yaaduuf hin jechuudha. Maal irraa baranna warreen jettan immoo viidiyoon kamiyyuu nama barsiisa yoo hubatanii ilaalan isinii galee akka abbaan itti hubate isin akka barbaadanitti hubadhaa. Ammas immoo paaspoortiin kiyya na jalaa dhokatee jira isiniin jechuu barbaade tana baay'ee dhaaree jira. Baay'ee mana ofitti gaddee jira. Paaspoortiin kiyya na jalaa dhokachuusaa itti baay'een barbaadee dhabe jechuudha. Barbaade mana kana tokkichi na nafne jechuudha. Bakki ani hin barbaadin hin jiru. Tarii suma fuudhe jedhee tana yaada. Maaliif jennaan yeroo sana akka inni itti lolu argitanii jirtu waan ta'eef yeroo sana na jalaa dhoksi jedhee waan yaaduuf paaspoortii kiyya mallee isuma harka jira jedhee tana yaada. Paaspoortii kiyya akkuma ta'ettis ta'u paaspoortii kiyya irraa fudhadhee guyyaa kanallee guyyumatu na jala darba malee nan deema jedhee tana yaada jechuudha. Kanaafuu kana fakkaata. Mee amma viidiyoo itti aanu walitti aga deebinutti nagaan naa turaa isiniin jedha. Warri immoo mana kanaaf haaraa taatan subscribe, share, like, comment gochuudhaan akka mana kana jabeessitanii isiniin jedha. Gaafan biyya Arabaatti deemeesi barnoota waan jedhamu waanan ija kiyyaan argee tarii deebi'uun gaariidha moo deebi'uun gaarii miti kan jedhu mudannoo koo isiniif qooduu nan danda'a jechuudha. Achittis ani iddoon deemu kamittuyyuu hin dhiyeessu jechuudha. Hojii kiyyaa nan hojjedha. Jalqabas biyya Arabaattan hojjechaa ture. Ammas biyya Arabaa deemee wanti hojii kiyyaarraa na daangessu hin jiru. Yeroo boqonnaa kiyyaatti daqiiqaa 10 daqiiqaa 30 kennee yoon hojjedhe hiriyoota kiyyaafis barumsa ta'a jedhee yaada. Ofii kiyyaafis immoo boqonnaa sammuun naa ta'a jedhee yaada jechuudha. Aguma deemanii kan nama laalan kan ofii yaada ofii qaban tokko irratti dabarfachuu waa hedduu irratti hojjechuu hin danda'u jechuudha. Ani hin dhiisu kanas hin dhiisu
biyya arabaas deeme fi yuutuubii dhiistee hinaan miidiyaa kanarraa siyaa balleessu badii miidiyaa rawaan hin taane hin fidin jettanii warri na abaartan ani hin dhiisu jechuudha. Gonkuma abbaan barbaadan arrabsa abbaan barbaadan waa feetannaan jedha abbaan barbaadan gowwaa naan jedha yaa ani gowwaadha homaa rakkoo hin qabu garuu immoo hojii kiyya oomtu duubatti nan deebisu jechuudha. Isin ulfaadhaa isin hin jedha. Egaa mee hamma kara paaspoortii kiyya barbaadu kara bilbila isaa yaalu yoo na kan sarmu ta'e akkuma ta'e paaspoortii kiyya fudhadhee ani imala kiyya kaayyoo koo itti fufuun barbaada isin hin jedha.